Sin jee wallaahi sin deegaa hojii nana. Oomaatu maal looytaa miti hoo gattaa himee. Laan fadhu fadhu. Boo gattaa hootu. Hin diimaa mana kan hin diimaa. Yaa hoo gattaa himee. Aboon gad lakkisi gaa. Asiin dhaabee gaanne wallahi billahi. Kabajaanis kabajaanis Wallaahi. boo silkii maa cabsitaa miti hoo gattaa himee. Hin cabsa wallaahi. Hoo gattaa himee. Si duraa hin fuudha. Na duraa fuudha. Si duraa hin fuudha qaljiidhaayyee. Si duraa hin Hin fuudha. cabsa wallaahi fuudha. Maal wayi boo tan dhayin. Laan hin cabsan yoo. Yaa. Fuudhi. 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 Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftootaa fi daawwattoota keenya. Hunutii har'aan tana akkuma agartan aannee jaalalaa waliiniin argamaa jechuudha. Wanni niin jechuun aannee jaalalaatiin waliin argamuudhaaf na dirqamsiise takkaatu jira. Aannee jaalalaadhaa har'aan tana viidiyoo akka isinii gallakkisee turetti agaraa turtan na fakkaatee viidiyoo har'aan tana isinii gallakkifne irratti jechuudha. Viidiyoo san anaatu irraa waraabee jechuun haala inni keessa jiru inni kaameraa quban qabu ture anaatu irraa waraabee ture viidiyoo san irratti illee xiqqishoo naannolee ture maaliif waraabdan naan jee akkasitti ammaan tana waliin argamuudhaaf isinii dirqamneen isiniin ja'a. Taa akkasiitii jechuun waldhabbii isaa fi haadha manaa isaa jidduutti xiqqishoo takka ta'u uumamteetu ture. Itti jechuun hordoftootaa fi daawwattoota keenya iccitii Abrahaamii fi jaartii isaa jidduu jirtu iccitii Abrahaam jechuun inni baasee haati mana saadhaa jechuun wanta Abrahaam fa'aa bira dheeyitee fadhinnaa xiyyaaniin Abrahaam fa'aa bira dhaqoo taa'u jira jetteen. Sababa kanarratti obboleettii wantaa takka micoo takka fidanii fi turan na fakkaate micoo fidanii fi dhufan sanillee niin fuudha jeetiin jechuun aanneen micoo sanniin fuudhaa jee haadha mana isaadhaa tumee achi arii jechuun isiin amma deebitee bikka kana jirtii bikka san jirtii ilaan gaammaan tanaatti hin beekne jechuun inni tumee mana ari'ee michiyyoo sanis dhabee micoo fuudhu deemus dhabeetiin jechuun jaartii isaatis tumee ari'ee dhabee jechuun hordoftootaa fi daawwattoota keenya dhabee isaan lachuutu ammaan tana dhabee jaartii isaadhaa ilaan gaammaan tanaa barbaadaa turre bakka isiin jirtu hin argine ture. Hin argine ture micooniin fuudha jechuu deemu tanas dhabee jira ammaan tana hunuti akka takana harka tattee laaffatee jaalatti laaffistee jechuu namni jaalala beektan anilleen akkana ta'eetiin ture isin hundinuu ni beektan jeetii yaadaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya. Hunuti jaalatti dhamaastee mucaa mudawwara kaayyateetuma caljeetuma akkanumatti dhameetuma taa'uu malee waan biraa takka wallaalee jiraan isiniin jaara. Taakanaatiin isiniin jaamee hordoftootaa fi daawwattoota kiyya isallee waan takka takka isaaf isa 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 gaafannu ta'a. Asumaanuu hanga dhuma viidiyoo teenyaatti nu faana turaan afeerraa teenya takka kabajaatiin isiniin jaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya. Aanne mee hordoftoota kee salaamtaa gaafadhu. Hordoftoota kee salaamtaa gaafadhu. Nama keessa jira nama keessa jiru. Naman baanuti salaamtaa isaan gaafadhuun siin jee bare. Isaan kun kan beeka kan isaan kun. Eh? Maa nama kudha jiru. Mokoratti hin jirru isaan kana salaamtaa gaafadhu aanne wayii hordoftoota qaban viidiyoo dur waraabaa turtetti viidiyoo isaanii horaasii waraabaa ture isaa walaalaa viidiyoo waraabaa turte uummanni si eegaa jira waan sababa saniifiin har'a viidiyoo si waraabu dirqame jechuudha. Uummata kan baantee warri kana godhe isaan warri jibbee hin jira warri. Michiyyoo ana sii fida wanta yaadin boo michoo tafee siin buusa jaartii teetee fetu sanaas si galcha aanne yaada kana nurraa dhiisi obboleessu. Yaada kana jibira boo'ee boo'eetiin bara akkan Maaltu si boochisa hin boo'in hin boo'in tana keessa boo'icha wanni fide takka illee hin jirtu. Akkam Ati amma kana hayyee jaartii ta'e akkan sii galchuu barbaade sii galchuu barbaadde moo tabiraa akkan si buusisuu barbaadde moo taniif michoo ati niin fuudhettee haata sana akkan si buusisuu barbaadde. Uumaan fadhu dhallee hin fadhu. Fuudhalaan fadhu. Dhalaa ilmi namaa dhala irraa adda bahee jiraachuu hin danda'u. Dhalaa yoo fuudhe dhalaa fuudhu malee ilmi namaa jiraachuu hin danda'u gonkumaa waliin. Ilmi namaa hundinuu fuudhee bultii horatee ilmaan horee jiraata. Atillee ilmaan hortee qabda. Saa walalaa. Saniifuu jechuun jaartii teetiin sii galcha moo tabiraatiin si buusisa? Tabiraatiin si buusisa. Eeyaa. Haadha ilmaan keetiitiin adda si baasuu illee hin barbaadu. Bittaan na fuusiste meetan bara bara ammaan tana. Sa'aatiin kun aanne nama guddaadha. Nama jaalateetis beeku, nama fuudheetis bultiis beeku. Saba dhalaa ijoolleen harkatti hin ta'in sii galtee akka ijoolleen harkatti hin ta'in harkatti hin dhameen sii galtee jaalatti dhugaa namallee ni dhamaafti waan feete nama gooti sii galtee saniifuu obsi ammoo. Waan hundaa obsitii jaalatti ni dhuftiis ni dhumtiis. Siif haadha manaa keetii walitti deebisu taatus manguddootti himnee walitti isin deebisu. Sanaa hojii haasoo itti godhu. Manguddoo kam? Manguddoo faadhaan araarsuu hin danda'amaa jechuudha. Amma kun bakka isaan jiran beektaa manguddoo. Manguddoo moo eenyu? Sababa afaan akkanaa naaf hin ta'a. Jaartii jabaan ta'uu ni Jaartii ta'e manguddoodhaan sii galchinaa. Manguddoodhaan. Eeyyuu jaartii ta'e sii galchinaa ilmaan keetii fuula kanas jalaa dhahi sin fuusi. Haala biyyaa galchuu moo qabna? Siif galchina jaartii ta'e siif galchina. Maali haasoo? Ee siif galchina. Ilmoo xiyyoo ta'e ilmoo xiyyoo ta'e. Ilmoo sirra ilmoo kamitti duuba jaartii ta'eetirraa ilmoo sii funaanne. Jaartii ta'eetirraa ilmoo sii fuudhuu hin dandeenyu. Kanaafuu jechuun jaartii ta'e mana sii galchinee mana takka mana keetti sii galchinee manatti isin deebifne si jechuutu. Eeyyuu. Nama tokkotti jechuudha. Sababa bar dhimma biraa isin jidduun qabu ni bar maallaqa naan kafaltanii bar isin bira taa'ee wanni inni jechuu kanatti si jecha dararamu jiru bara maallaqa naan kafaltu bara si galtee maal na darartu akka koostarjiitii kan normaala naaf jaarse maal taate yoo Haasumatti hin jiraa mire. Haasoo akkanaa kanatti naaseen kaa duuba. Ee haaddan duraan bas iyyaamannee bara. Dirqama dhuftee mire. Ati na yaammachuu baatu nutiin kun saahiba dirqama wal bira dhaabbachuu Maal qabdu mataa na obboleessa. duba. Na bira dhaabbadhu waan nama. Ol ka'ee dhaabbadhu mira. Akkanaa maal. Wayya bar si biran dhaabbachuu qaban jee dirqama maa afaan na fufuutu ta'oo maa afaan na fufuutu ani immoo si jechan dhaabbachuu jira malee dantaa mataa kiyyaa waan isin gidduu harka qaban. Eh? Illee wanni sirraa dhumuu hin qabu. Durachuu bara tokko taane. Wayya nulachuu tokko taane. Yaa. Irraa wayii argattan jennee baraati an bar si jechan dhaabbachuu jira jee saahibummaa wal qabnutti dirqama na dhaabu jira baran. Si galtee saahibummaa wal qabnu dirqama wal beeknu jechan siif jecha dhaabbachuu jira mi saniifuu akka nama takkatti naa wajjin haasa'e. Qabee si fidee mi mani? Isa duraan sin jira. Dureen mana kee jirta gaafa mana keetiin fuudhee si fide gabbaatee si deemu jiru. Saniifuu uummatas gabbaa'inaa wajjin haasa'e uummata salaamtaa gaafa dhumees deebi'e. Sagantaan. Sagantaan hin qabadhaa. Tokko nama jechuudha gaachuun sagantaa simuun qabadha. Simuun nama bira. Ee anuma gaafa dhoyyee. Simuun nama bira bira. Hayyee akkamitti akka biraa nagaa Nagaa fayyaa. fayyaadha numa jirta Nama jira. rakkoo ta'e maali meeti? Walaa rakkoo xiyya kaahana akkasii jee. Hayyee maal barbaadda mee maal barbaadda akkam yoo sii taanee beekame ana akkam akkaan sii ta'uu beekame ana qofa osoo hin ta'in mee maal akkasii gargaaru beekame hundinuu Oromoos haa ta'u anas haa ta'u saahibban kee hundinuu jechuun maal akkasii gargaaru maal akkasii cinaa dhaabbannu barbaaddeeti. Oromoon wanta kana hin gargaaru wanta akkachuun gargaarsa hin barbaadu gargaarsa hin barbaadu. Hayyee Haasoo jaalatu ilmooti jedhan ibsuu ati malee hin barbaadu. Ilmoo ta'e jaartii ta'e wajjin sii deebifna jaartii ta'e hin feetu. Ni feeta. Ni fedha. Duuba soo jaartii ta'e eega jaalatte ni feetaami siif galchina. Fuudha jir jaartii takka fuutee miti. Ta lammadaa baalagummaa dha lammada na fuusisaa jechuun baalagummaa bar takka farratti. Baalagummaadhaan. Eeguma baalagummaa. Jaartii takkittii qabdu jabeeffadhu. Maali wanni biraadha? Takkittii qabu jechuun. Eeyyuu takkittuma qabdu jabeeffadhu. Tana booda immoo inshaallah rabbi si haa laaffisuuti yoo jaartiin ta'e si hayyamtee jaartii ta'e gaafatte fuudhuu ni dandeessa. Afur fuudhuu shari'aatu hayyama si galtee shari'aa amantii islaamaatu hayyama afur fuudhuu. Saa olaalaa ilaa afurii takkittii qabdu ammoo fannaa sii guutuuf jetti dura amantiin. Shan yoon taatu. Eh? Shan. Amantii dura amantii ni beekta afur wanni amantiin hayyamtu. Si galtee afran san dura takkittii nama takkittii qabuuf wanta guuteetutu yaa waan nuti takkaa fudhamne obboleessoo kan nuti iraaru jirra ta'e takkittii qabdu jabeeffadhu wallaahi billaahi dhuga sitti himanii. Hin qabdu. Hin qabu waa'ee hin qabne hin qabdu naan jettaa isaa haareetti deebitee akkana hin qabne hin beektuuti. Gaafa suuriyaa waan beekaa wanta qallee qabu. Hayyee Takka nama jemman nagaa joo hayi. maali si galchaa miti qalbii taa'e. Mana gitaa galchu. Eh? Mana gitaa galchu. Far mana kee si machiisu si baasii hin galchaa ta'e taa'e meera bira dura. Isin nagaa jite. Mana keetti si galchaa naamusan taa'e mee. Bara mana kiyyee maqaa na wayi. Yaa fi naamusan taa'e gaanuu raannee mana Naamusa naamusi. maal wayi. Aanneetiin kun nama guddaa Mana dha. fit. Bagaan si fide kabajaa godhi taa'e naamusan. Asirkii fuudhee mana sikii duraas. Akkuma sii waraabaa ture bar viidiyoo waraabaa turte dirqama saniif hin oolu uummata keetiif waraabaa jiran si jecha waraabaa jira viidiyoo sana. Har'aan tunuu viidiyoo maal na waraabta viidiyoo. Bagan si naa waraabde wayi ati maa akkas godhata Akkamiin godhadha? wayi jaalalti yoo si qabde si maraachuu qabdi. Jaalatanii nagaa maal isa wayi. Hayyee dhalumaa irraa dhiise iyyee kabajaan taa'e iyyee dalagadhu iyyee kabajaadhaan dalagaa kee dalagadhu. Tola ni dalagadha waan dalagaa beektu waan dalagaa iyyee ittiin jira. Itti dalaga deema hayyee dalaguma ta'e oofadhu iyyee. Dalagaa ittiin jira maal na fiddes dalagaa raaftee. Bar wanni inni si fidee baannee kee tasgabbaa'e mee tasgabbaa'e. Ayyee Si galtee wanni inni si fidee fanna. ayyee. Akka tasgabbootee ilmaan keetii wajjin jaartii teetii wajjin nagaa jiraattuuf. Jaartii kiyya siin garre ilmaan kiyya siin garre. Siif barbaadna siif hin Nagaan barbaadna. daguu jiraa mire. Anaatu siif barbaada. Maal mana hanna fidoo. Eh? Maal mana- Anaatu siif barbaada. Anaatu siif barbaada. Isin isin na barbaadde. Assalaamu alaikum hordoftootaa fi daawwattoota keenya akkuma agartan aaneen akkana godhachuu jira jechuudha. Jaartii xiyyeessa dhabee ilmaan gayyeessa dhabee tanin jaaladhus dhabee jechaa jiraan isiniin jaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya haaluma agartan haala agartan kana keessa jira jechuudha. Guyyaas viidiyoo irraa isiniif waraabeetiin tureen isiniin jaa. Mee jaartii isaadhaa hin agarree barbaadaatiin ture anilleen barbaadaatiin ture ijoolleelleen barbaadaatiin turte jechuudha. Saniifuu ilmoon ilmaan kiyyaa argachuun barbaadaa jaartii xiyyaas jaartii xiyyaa fi ilmaan kiyyaan barbaadaa jechaa jira. Tabiraallee fuudhuun hin barbaade jechaa jira garuu na kofalchiisa gizee tabiraatiin fuudhuu barbaadaa jiru kana Sanumaafuu jechuun jaartii aanneedhaa viidiyoo tana haadha mana aanneedhaa jechuun ummuu seenaa barbaadu jirraa jechuun ummuu seenaadhaa viidiyoo tana yoo haa agartu taate aanneen haala inni keessa jiru ni agartan siin garaa ittiin jabaatinii as bahiitii mul'adhu bikka akkanaatiin jiraas jiitii nuuf himiin siin jaa viidiyoo tana ni agarta. Tanaafuu jechuun haalli inni keessa jiru haala akkanaa kanaa jechuun akka ijoollee taphachuu barbaadamu jaalaltii akka nama hin goone hin qabdu nuti haala kana keessa jira jechuudha. Tabiraatis dirqama irra fuudhuun barbaada jaa haadha mana kiyyaa galfachuun barbaada jaa deebii ilmaan kiyyaan barfudhachuu barbaada jaa. Saniifuu ummuu seenaa viidiyoo tana koo agartu taatee ni agartaa jechuun akka agaatii agartu viidiyoo tana abdiin irraa qabaa. Tanaafuu aanneen haala kana keessa jira. Wanta garaa ittiin jabaatinii bikka akkanaatiin jira jiitii ol bahii nuuf mul'adhuun siin jaa. Kabajaaniin as bahii nuuf mul'adhu siin jaa an siin jaa. Taakanaatii aannee ati tasgabbaayitii tasgabbaayitii haadha mana keetiitii sii barbaannaa sii galtee sii barbaannaa sii mul'ifnaa ilmaan keetiis sii agarsiifnaa bira si geessinaa jechuudha. Si galtee isaanumaa mana keetii siif galchina walumaa nu galattuu jaartii teetii fi ilmaan keetiis niin fuudhaa muudhaa gunurra. Antiin kumaa bitullee amma nama dhufee na dubbatuun fudhu bara. Baraan si dubbachuutti. Bara asumaan fudhu bara. Waan kanaaf dhiiftee karaa irraa. Anna jibbita anna jibbi yoo feetes. Jibbi. Anna jibbi yoo feetes. Jibbi karaa hin deema karaa. Anna jibbi yoo feetes yoo barbaade barbaachisaa taanaan na jibbi garuu an maal ni beekta. An siif jee kan hin dhaabbatu jiru. Si galtee asoon siif jee dhaabbachuu jiru osoo si gargaaru dhufeetiin jechuudha. Siin gargaaru dhufe malee bakka tanaan yaani akka ati na jibbituuf hin taane dhufe na jibbuu taanaan yoo gargaarsa na si gargaaru itti kana jibbitu taate na jibbi. Siif galatee yaada. Si galtee galtee an na jibbuu taanaan na jibbi yoo barbaade. Jibbuu tanaan aannee ilma namaa tokkoon fudhu jee fudhu fudhu. Maal na fiddoo mana kana? Mana kana wanneen si fideefan Guyyaa maal dhuftee fidoo fidoo maal na barta? bagaan sirraa waraabee Amma maal kameraas? Oi. Tasgabbaa'imee dura tasgabbaa'imee. Tasgabbaa'in maal goon nama tokkoon fudhannu. Na jibbi waa barbaannaan jibbi jibbi taanaan Wallee wayii. fudhannu nama tokkoon fudhannu. Amma taa'imee naamusanii. Hin taa'u. Boo taa'ee caljiiti wayi. Kan rakkisin jira wallaahi sin dagaa hojii nana. Boo maaltu maal looyi tamte hoo gattaa'imee. Laan fudhu fudhu. Boo gattaa'e hootuuti Hin wayi. deema mana kanaan deema. Yaa hoo gattaa'imee. Aboon gad rakkisi gaa. Asiin dhaabee gaanne wallahi billahi. Kabajaanis kabajaanis Wallahi boo silkii maal cabsitaan hoo gattaa'imee. Hin cabsa wallahi. Hoo gattaa'imee. Taa'ee tasgabbuinee Laan asuun. taa'u hin taa'u. Aanne gattaa'e kan dura wayi. Hin deema hin jee warra. Boo siin kabajaate aanne kabajaatee bira si fidee si jechan bikka tana dhaabbatu jira beekee. Si galtee? Hin deema wallahi. Aan dura gattaa'imee kottuuti. Maal taate boo? Si mana qabdu? Bagaan si qabe taa'i naamusan. Haadha mana keetii naa si barbaada siin jee waan hunda. Maali? Si jechan bara bikka tana taa'aa jira. Saa walaala. Uff wallahi mataan nu yaa. Si jechaan sammuu si rabbashuuf himte sammuu teessi tasgabbeessuuf kan bikka tana si fideef. Hayyee fuula taatoo naa si buusaa taayyee ilmaan keetiif jaartiifis mana siif hin galcha taa'i naamusan. Si galtee taa'i tasgabbaa'eeti. Mee uummata asiinillee kunuuti hordoftootaa fi daawwattoota keenya haadha mana saadhaa sheer godhaatii biraan nuuf gaan isiniin jaa. Viidiyoo tana akka isiin agartuuf sheer godhaatii biraan nuuf gaan isiniin jaa. Kunuuti aanneen haala akkanaa kan keessa jira jechuudha. Isiniif galee cinqii na kaayee an ifii cinqamuu dhiisi inni ifii cinqamuu dhiisi anaa cinqii kaayee jira wallaahi. Taakanaatiin isiniin jaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya aanneen haala akkanaa kana keessa jira. Aanneen mee haadha mana isaa rabbii haa mul'isuuf jaatii du'aa godha haadha mana isaatii fi ilmaan isaatis rabbii haa mul'isuuf jaatii du'aa godhaafiin isiniin jaa. Abboon rakkisi hin deema. Awwan deemee deemee xiqqoo taa'imee naa siin jee tasgabbaa'ee naa siin deema akka feetu Haa sana. fuudhi abboon na dura. Si duraa hin fuudha. Na duraa fuudhi. Si duraa hin fuudha akka jiidhaayyee. Si duraa hin fuudha. Cabsa wallahi fuudhi. Maal wayi boo tan dhayni. Laan hin cabsan yoo. Ya Fuudhi. Fuudhi. Haa fuudhi haa. taa'i niin fuudhaayyee. Wayi taa'i haadha mana keetii naa sii mul'isa. Ni mul'iftaami? Ee waan naa sii mul'isa. Waan waraabbii hundi isaan irraa. Taa'iyyee ni dhiisa. Taa'iyyee ni dhiisa. Taakanaati hordoftootaa fi daawwattoota keenya akkuma agartan aanneen akkanatti darara addaa kana keessa naan jira. Mee haadha mana isaa haadha ummuu seenaa rabbi haa mul'isu jaatii du'aa godhaafiin isiniin jaatii. Hanga viidiyoo biraatiin mee walitti jechaanutti nagaa nuuf turaan isiniin jaa. Haala akkanaa kana keessa jira inni niisi anis na dararu jira garuu biran dhaabbadha. Aannee biran dhaabbadha yoo fuusisuu taates niin fuusisa dhalaa biraa fidee fayyuuf yoo taates fidee niin fayyisaa jechuudha. Haala inni keessa jiru ammallee adda naan baane jechuudha. Cinqii jaalalaati bas maal cinqamee jira haalan cinqamee jira haalallee na cinqu jira garuu dirqaman qaba isaaf cinqamuun maaliif biyya baqaa tana keessa wal barree waliin jirra namni biyya baqaa tana keessa wal baree akka obboleeyyan caalaa nuti irra walii garaa laafa maaliif jechuun bishaan wallaahi beelaa fi dheebuu waa meeqa waliin dabarsinee akka karaa kanatti waliin dhufne sunutu beeka waan taateef jecha taakkanaati Hordoftootaa fi daawwattoota keenya, hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan nuuf turaan isiniin jaa. Waliin argamna. Naa fi aanneenis hanga haadha mana isaa mul'isee fi ilmaan isaa isa biratti deebisutti deebi'ii hangan jechuu yoo ta biraa fuusisuu taatellee fuusisutti biran jira, waan barbaachisaa ta'e biran dhaabbadha jeetii yaada hanga dandeettii tiyyatti. Nagaan nuuf turaan isiniin jaa, hordoftootaa.